Atee guyyaa keessaatiin gaaf tokko barii magaalaa Masalaatti warri duraan waliif diinaa waraabessaa fi sareen walitti firooman. Baasa dur hin jirre ajaa'ibni baraa qe'ee takka keessatti waraaboo fi sareen dhiyana dhiyaatuuf wal afaanii fudhachuun raajii guddaa ta'e. Firooma waraaboo fi saree kan cimse nama kanaan dura saree guddisee waraabessi jalaa nyaate inuu waraabessa haaloo ba'uuf hanga ajjeesutti barbaadaa turedha. Dargaggoo Tawfiq Ibraahim jedhama. Jiraataa aanaa Shanan Dhuugoo magaalaa Masalaa yoo ta'u mana foonii qaba. Hojii idilee isaa keessatti gaaf tokko barii waraabessi dhibbaan lakkaa'amu qe'ee hojii isaatti wal gahee jira. Yoo yaadu laata haaloo na ba'uu fi ji'ees sodaate. Dubbiin raajii itti taatee diinonni lamaan saree fi waraabessi waliin qe'eetti wal ga'uu isaaniiti. Haftee foonii fi lafee guyyaa sanarraa jalqabeeti kennuu fi eegale. Hanga guyyaa irraa waraabessaa waliin innis firooma cimsate. Waraabessaan eegaan safara galee ama sadeen kan walumaan jira. Gizeen harkeessa miskiin ijaatiin qoonqoo hin kannaafi. Hadha lallee godhee jiru qoonqoo fuudheetiin baadhee geessaa bakka hin dhaletti. Angaa bakka guun qoonqoo naquu bisaareenis na cinaan dhaabbattee tamnis akkanatti guun jidduu dhaabbadde. Takka nu dheessu hulaa mana jala mana keessa hundaan hojii seenaa bara. Waraabessaa fi sareen duraan hantuuta abashoo turanii sababaan asitti qallabuuf bakka firoomanii tokko ta'an jechuudha. Hariiroon namaa fi waraabessaa bara dheeraadhaaf naannawa magaalaa Harar qofatti kan beekamu ture. Haa ta'u malee godina Harargee lixaa aanaa Shanan Dhuugoo magaalaa Masalaa keessatti taateen kun taatee waggoota muraasaanas baramaa dhufe ta'uu danda'ee jira. Namni san tuqu innis naman tuqu guyyuu ganama Toofiqis gurmii sareef waraabessaaf dhiyana kennuutti fufee jira. Durumarraa kaasee bineensi nama nyaataa akkana beeylada namaas ni nyaataa jenni namni maasa. Inni immoo yoo namni akka kiyyaanatti haalaa fi amala isaa wal baree walis siqe qabeenya namarraas rakkoon fidu waan tajaajiluuf gaana beeka na yala deema akka sareetti bakka nama ka'ee dura deeme Useen na yala hiriira galee hangaan qoonqotan kannee fi deeman jenneenitti Useen na yala deema. Yoo nan dafee dhufee dhiyaanaan isaa qopheessa kana dhufee kan nufi baadhee dhufee tachi ciciisee zingoo dhadhaa hotteedhaan. Ammaan manniin keessa jiraadulleen riibaa afaan hunoo dheettiin ilaaluu dandeessanii ijoollee xixiqqoo hunda beekaa akka addunyaa xiyyaas miidhaa rangeessan hin gammatti. Dhalli namaa lubbu qabeeyyii hunda caalaa yaadee hubatu. Kan marii fi marabbaa wal dubbisee waliif galuu carroome. Yeroo wal dhaga'uu fi wal firoomfachuu lagatetti saree fi waraabessi walitti firoomuun gaaffii hedduu ilmi namaa akka of gaafachuu qabu namatti agarsiisaa jiran. Jiraattonni magaalaa Masalaa dubbisne. Sareedhaa fi waraabessi duraan hantuutaa fi durre turanii amma immoo gaafa asitti ilaallu michummaa gaarii wajjin qabanii gaafa isaan taa'anii wal kabajanii wajjin jiraatan nyaatni gaafa kanneef immoo wal kabajanii wal afaanii fudhachaa akka wajjin nyaatan wanta baay'ee dinqisiifatamuudha jechaadha. Sodaa sumaan qabu sumaan sodaa itti yaaddu sodaachuu dhiise. Sabamarraa gulbarreenaa fi waraabessi hojii turre. Waraabessaa fi saree walii galanii akka wajji deemanii wajji nyaachuun isaaniitu waan guddaa tokko ilmi namaatti silaa akka walii gale bakka guddaa keenya jeetii yaada. Namni walii galuu hin dandeenyelleen isa kanarraa baratee akka waraabessaa fi saree kanatti walirraa baratee wajjin jiraachuu qabaa. Uumama immoo qe'ee keenya jiru immoo kunuunsuudha qabna jechaadha. Amalli waraabessaa haaraan diinota isaa namaa fi sareellee yaada jijjiirsise. Akka waan waraaboo miidhaa geessisuu dhiisetti hubatamaa jira. Akka waaqaan beekanii haadha waaqoonaan ja'a jettaniitiin ja'ama mitiiree toltees hammaattees of eeggannoo cimsuun waan yeroo maraa dagatamuu hin qabne. Kunuunsi bineensotaaf taasifamu garuu daangaa ofii beekuun itti fufuu qaba.